jijjiirratti wal qabatee Arsenal Bruno Guimaraes kaleessa pound miliyoona 75 mallatteessifatee jira kontiraatii waggaa 4tiin mallatteessee waggaa tokko dabalataan dheeressuudhaaf walii galtee keessatti akkasuma caqafameeti kan jiru amma bara 2026-27 sararri gidduu Arsenal world class isa jennu san Declan Rice, Martin Odegaard, Bruno Guimaraes taphattoonni kunniin sadan Arsenalin sararkaa kamiin geessuu danda'u kan jedhu amma dhimma eegamu ta'uu isaati jijjiirran kaleessaa yookiin jijjiirraa kaleessaa booda kan laaluu dandeenyu mee mallattoon yookiin Bruno Guimaraes gara Arsenal dhufuun jirama akkamii yookiin Arsenal sarar gidduuratti gaarii ture sana daran maal cimsuu danda'a kan jedhu haa ilaallu taphataan kun egaa taphattoota keessattuu taphattoota iddoo isaanii irratti guutuu ta'an keessaa tokko akka ta'edha kan himamu Bruno Guimaraes dhalataa Biraazil boodarani kaasna hidhannoo lakkoofsa 29 uffatee jira maaliif uffate kan jedhus garuu Arsenal taphataa kana fidachuunsa maal dabaluu fi danda'a iddoo isaa irratti taphattoota hedduu qaba ture ta'us garuu taphataa kana fidatee jira maal yaadati kan jedhu haalaallu amma Arsenal taphataa kana gaafa mallatteessifatu sarara gidduu isaati irratti taphattoota qaba garuu Zubamendi bakka kanarratti kan taphatu tariiti carraan Zubamendi illee asuma balballi kan jala cufame kan fakkaatu taphataan kun Bruno Guimaraes garuu Newcastle keessatti qorameera dhuunfaadhaan bara darbes goolii gashuudhaan kubbaa minjeessuudhaan taphataan kun Newcastle ga'umsa gadi aanaa bara dorgommii darbe haa mul'isu malee akka dhuunfaatti taphattoota sochii baay'isa mul'isan keessaa isa tokkodha. Garima biyyaalessaa Biraazil waancaa addunyaatti irratti Biraaziliifis taphattoota sochii baay'isa mul'isan keessaa isa tokkodha. Dabalataan amma umrii 28 irratti argama. Muuxannoodha qaba. Fagoon dhufne Premier League England keessaa dhufe Premier League England keessaa Newcastle keessaa dhufe. Newcastle kilaba jabaadha. Baroottan darban Eddie Howe jalatti garee ijaarame morkataa waancaa hamma ta'utti ga'eedha. Dorgommii Champions League Eurooppaa irratti taphattoota hirmaatan keessaa Bruno Guimaraes isa tokkodha. Amma taphataan kun kubbaa ittisuulee taphataa danda'udha. Newcastle isaanarra taphoota injifachuudhaaf baroota itti gaafa inni miidhamu isaanarra taphoota injifachuuf rakkataadha kan inni ture yeroo inni miidhama qabutti. Carraan Newcastle taphataa kana ala taphoota injifachuu laafatu. Amma taphataan kun gaafa Arsenal lage qindoominni inni qabu ittisa sara gidduu sana daranuu cimsuudhaaf yookaan naannoo sara Rice fa'aa waliin qindoomina sana daranuu kubbaa waliin rival gochuudhaan yookaan immoo gamaa gamanatti bittinne sun osoo jennu taphattoota Biraazilidha. Biraazil yeroo hunda xiqqeeffatanii morkatuun taphattoota beekamanidha waan ta'eef kun Arsenal daranuu amma Premier League England waggaa 22 booda fudhateera. Waancaa Champions League Eurooppaa bara darbe xumuraaf ga'e waancaa dhabeera. Seenaa keessatti amma kan Arsenal milkeeffanne isa kanaadha. Isa kanaaf bu'uura guddaa taphataa ta'u jettee kaasuu kan itti dandeessu. Tarii umriin 28 amma Guimaraes jenna kubbaa miilaa keessatti miti bilchaatanii waan gochuu qaban warra beekanidha. Waan gochuu qaban sana keessa waa buufachuu warra beekanidha. Yeroo kanatti innis waa barbaada jechuudha. Arsenalis waa barbaada. Innis waa barbaada waancaa barbaada Arsenalis waancaa barbaada waancaa isa argate san kan biraa shaampiyoonummaa Champions League kilaboota Awurooppaa sanaan bara dhufus itti hirmaatee bara darbe qofa qammasee yookaan dhandhamee osoo hin taane bara dhufus deeffatee waancaa kana Mikel Arteta irratti dhandhamachuudha barbaada. Kanaaf Arsenal sara gidduu isaanii daranuu cimsettee kaasuu dandeessa. Qarqaratti illee xinnoo siqee taphachuu danda'a Bruno Guimaraes. Inni kun Arsenalin sara gidduutiin ala osoo hin taane miidhamaan gaafa taphattoota filannoo dabalataa akka argatuuf sara gidduutti irratti onnachiiftuu Mikel Arteta ta'ettee gaafata. Taphataan kun taphataa guutuu jedhama complete midfielder iddoo isaa irratti taphataa ta'edha. Taphataan kun gara Arsenal deemuun keessattuu box to box taphataa taphachuu danda'u lakkoofsa 8 irratti ta'uu isaatii wal qabatee Arsenal fayyadamaa ta'a kaastee jirta. Haala ulfaataa keessatti taphataa dhuunfaa isaatiin garee jijjiiruu danda'udha. Goolii galchuu carraa goolii uumuu muuxannoos qaba taphataan kun gana 28 irratti argama. Yeroo baay'ee gana 25 yookiin umrii 25 amma 30 gidduu yeroo productive age jedhamanidha taphattoonni. Geggeessummaanis dursa taphattoota ta'ee tajaajilaa ture. So Arsenal taphataa kana gama hundaanuu irraa fayyadamuu akka danda'udha kan namatti mul'isu. Pound miliyoona 75 Newcastle kaffalee jira. Taphataa qaalii Newcastle gurgurachuudhaan galmaa jira seenaa keessatti. Isa dura garuu taphataan kun bara 2022tti Olympic Lyoniif taphachaa ture. Yeroo Olympic Lyon gara Newcastle dabarsu yookiin Newcastleif gurguru waliigalteen isaan kaatan tokko ture jira. Gurgurtaa isaa irraa fuulduraaf 20 naa kennita kan jedhudha. Kana jechuun naannoo pound miliyoona 8 kan ta'u Olympic Lyonti fudhata jechuudha.
inni bira lakkoofsa 39 uffatee jira. Lakkoofsa 39 Bruno Guimaraes maaltu walitti kan jedhu haa ilaallu shifi. Taphataan kun lammii Biraazil gaa taphattoonni Biraazil baay'een isaanii seenduubeen isaanii maatii harka qalleessa irraa kan dhalatanii abbaan Bruno Guimaraes isaa fi obboleewwan isaa guddisuudhaaf jecha taaksii oofaa ture. Waggaa 20f taaksii takka oofaa ture. Taaksiin tun lakkoofsa 39 dha. Gaafa inni kilaba jalqabaa yookiin kilaba sadarkaa professionalaatti Atletico Paranaense jedhamu kilaba Biraaziliif mallatteessu lakkoofsa 97 uffachuuf ture Bruno Guimaraes. Abbaan isaa garuu hin uffatini lakkoofsa 39 uffadhu jechuudhaan kan gorse. Innis gammachuudhaan fudhatee lakkoofsan uffachuu jalqabe. Achis Olympic Lyon keessatti lakkoofsa 39, Newcastle keessatti lakkoofsa 39, Arsenal keessattis lakkoofsa 39 kan uffatu ni ta'a. Lakkoofsa 39 Bruno Guimaraes walitti dhufeensi isaanii yookiin walitti hidhataminsi isaanii kanadha kan fakkaatu. Kanaaf Arsenal bara dorgommii dhufu Guimaraes mallatteeffachuun isaa daran sarar gidduu irratti akka onnatu akka jabaatu muuxannoonis dandeettiinis kan isa gargaaru ta'uu isaati kan namatti mul'isu. Sara fuulduraa irratti amma hanqinni Arsenal kan jechuu dandeenyu amma gidduu irratti huma rakkoo kaasuu hin dandeessu. Fuulduraa irratti sochii jijjiiraa keessatti argama. Taphattoota kanneen akka Julian Alvarez fa'aa barbaadaatee jira. Of course ammallee gatiidhaan wal qabatee Atletico Madrid ifatti jala sararee gatii kana jedhu baatus garuu gatii amma Arsenal dhiyeessuudhaaf jedhu akka fulanneedha kan beeksu. Arsenal bara dhufus kana caalaa cimee dhiyaachuudhaaf garee jabaa ta'uu isaa waan namatti akka jijjiirran kaleessa Bruno Guimaraes irratti taasisan. Amma keessumattuu bakka Leandro Trossard taphataan murteessan isaan barbaadu itti kaa'ata. Sarami itti saatirrattis xinnoo taphattoonni miidhamaan daddabalanii taphattoonni akka Ben White akkasuma immoo William taphattoonni kunneen darbanii gaafa miidhaman bakka isaan irratti ammoo taphataan bakka taphataa tokko bu'u jiraachuun teessoo jijjiirratira. Amma Jurgen Timber yeroo garagaraatti miidhamni irra deddeebiin dararaadha kan inni jiru waan ta'eef amma caalaadhumatti Norgaard gadi lakkiseera ammoo Cristiano Norgaard darbee taphataan kunis tariitii akka carraatti taphattoonni gaafa miidhaman bakka kana fayyadamuudha kan danda'u. Caalatama Julian Alvarez gama Arsenal ni dhufa jechuudhaaf tariitii taphataa kana carraan Arsenal argachuu baay'ee dhiphaadha. Tarii Vinicius Junior ture baay'ee sensitive yookaan baay'uma maqaasaa baay'ee waliin irra deddeebi'ee taphataan kun garuu warri Real Madrid taphataa ittiin bu'amne akka ta'e warri Real Madrid isaanii mirkaneesse carraan isaanii isa sana ture gara Arsenal dhufe bakka Trossard qarqaraan Saakaa waliin qindeessitee taphataa kana maalirraa argata Arsenal kan tilmaamtu isa ture. Ammas taphataan tokko sara fuulduraatti yoo xinnaate sara qarqara fuulduraatti taphattoota kubbaa mijeessuu kennan dribble godhanii bal'isanii taphachuu danda'an bakka Martinelli fa'aa taphachuu danda'an Arsenal ni barbaachisa. Gaafta sara gidduutti irratti amma Arsenal waan barbaachisu guuttateera jettee kaasuu dandeessa. Martin Odegaard taphataan kun muuxannoo qabuun jira. Rice kan akka Merino faanis as keessa sara gidduutti irratti kan isaan jiran sara gidduutti irratti filannoodhaaf rakkatinna si jechiisa. Zubamendinis jira waan ta'eef qarqara irratti taphataa tokko fidannaan bara dorgommii dhufuus Arsenal morkattummaa shaampiyoonummaa isaatiif wanti irra deebi'ee akka morkanisa taasisu hin jiru. Bara dorgommii dhufu kilabni Real Madrid kilabni guddaan addunyaa kana Jose Mourinhoodhaan kan leenjuu jijjiirraa taphattoota irrattis akkaan hirmaachaatee jira. Amma Yan Diamande dabalatee jira. Bernardo Silva bilisaan fudhatee jira. Taphattoonni kanneen akka Ibrahima Konate, Denzel Dumfries fa'aa, Marc Cucurella taphattoota gareen kun yookiin Real Madrid mallatteessifateedha. Taphattoota kanneen mallatteessifatee taphattoota kana dura jiran waliin bara dorgommii dhufu garee akkamii ta'uu danda'a kan jedhu ni eegama. Hanga ammaatti yeroo miliyoona 200 miliyoona 25 ta'u baaseera Real Madrid jijjiirraa ganna kanaatiif taphattoota lama bilisaan afur ammoo maallaqa itti baasee kan inni mallatteessifate. Yan Diamande qofsaan isaa hammatti euro miliyoona 100 miliyoona 25 kafalame dabalata euro miliyoona 15 qaba waliigala euro miliyoona 100 miliyoona 40 kan inni ta'u. Marc Cucurella gara miliyoona 55 kan inni ta'u. Kanalatti Carlos SP Levante irraa miliyoona 25 Denzel Dumfries miliyoona 20 walumaa gala taphattoota lama ammoo Ibrahima Konate Bernardo Silva bilisaan mallatteessifate. Jose Mourinho the special one amma Santiago Bernabeu jira kaleessa tapha ga'umsa madaallitiin injifannoodhaan kan isaan ba'anii sababoota amma jijjiirraa gaafa ilaaltu Real Madrid akkama hirmaannaa isaa bara kanaa kan ilaaltu yoo ta'e kana boodas nan geenye kan biraas naafa jedhaara. Rodri Barcelona harkatti qabus ammas abdiirraan kutanne hanga xumuraatti tariisiitiif Barcelona walitti dhiyaatanii haa jiraatan malee Rodri's mallatteessifachuudhaaf karoorri isaanii kana kan ilaaltu yoo ta'e jalqabuma karoorumti isaanii Jose Mourinho irraa eegalettee kaasuu dandeessa. Florentino Perez
filannoo mo'achuun dura waadaa galan qabuumi Galactico jedhan taphattoota jajjaboo ciccimoo addunyaadha qaalii ta'an gara Santiago Bernabéu fudhachuudhaan beekamu kanaan dura isa san waadaa galanii ture Julian Alvarez gaafatanii harkatti didameeti kan ture taphattoota kilaboonni jajjaboon hawwan keessaa kan akka Liverpool PSG taphataa hawwan duuban dhufe Yandi Amonde irraa fudhate mallatteessifateera taphataa kana amma kaleessa tarii tapharatti hirmaachuu baatus shaakala garichaa waliin hojjeteera karoora lama qaba jedheen kaasaani Jose Mourinho gaafa Real Madrid gaafa Jose Mourinho qazaaru jijjiirra irratti hakiikni hirmaannaa isaanii tokkoffaa Real Madrid bara darbe Jose Mourinho gaafatu amaloota of tuulummaa sanaan Real Madrid keessaa gadi hambisee yookaan immoo kan leenjistoonni akka Alvaro Arbeloa akka Xavi Alonso faan ittiin rakkatan sana akka tasgabbeessuuf Jose Mourinho kan inni dhufe jijjiirran kun immoo kan akeeku waggoota lamaan darban Real Madrid waancaa malee barotti xumure Barcelonaadhaan waancaan kan irraa fudhatame Champions League Europa 15 injifate gara Paris kan imale Champions League kilaboota Europa isa kana deeffachuudhaaf Real Madrid Jose Mourinho fideera kana gochuudhaaf jijjiirradhaan ammoo hojii eegaleera mallaqni isaan argatan waadaan isaan galan amma euro miliyoona 200 miliyoona 25 ol baasaniiru Madrid ammoo faallaa kana galii guddaas argateera jijjiirradhaan akkaataa hirmaannaa isaanii kun taphattoota akaadaamii Real Madrid irraa ba'aniif yoo xinnaati bara kana qofa gara euro miliyoona 200 ol argateera Real Madrid euro miliyoona 200 miliyoona 18 inni kun gurgurtaa kallattii osoo hin taane fakkeenyaaf taphattoonni Real Madrid akaadaamii ba'anii kilaboota biroo keessa jiran kilaboonni sun gaafa gurguran reefu waa'ee Bruno Guimaraes kaasteer taanti euro miliyoona 8 argata kilabni France kun gatii guddaadha mallaqa guddaadha Real Madrid taphattoota kilaboonni biroo isarraa akaadaamii irraa guddatanii fidanirraa walumaa gara maallaqni argate kun galiin argate kun isa kanaan taphattoota jajjaboo bitachaa dheera kun Vinicius Junior amma waliigaltee isaa mallatteessee dheeresseera Kylian Mbappé jira Jude Bellingham jira Bernardo Silva dhufee Ibrahima Konate ittisa irratti dhufee Yandi Amonde qarqara mirgaati irratti Vinicius Junior waliin dhufee Real Madrid bara dorgommii dhufu maal hojjechuu danda'a nama tilmaamsisa gamanuma an Jose Mourinho rafan sodaadha tarii inni nama waan sodaannedha Jose Mourinho nama hunduma dura dhaabbatudha garuu amma taphattoota kana qindeessee bara dhufu waancaa humaayyuun argatu taana waggaa sadaffaaf Real Madrid waancaa malee xumura yoo ta'e Jose Mourinho amma dhiibbaa keessa galu kanaan dura La Ligaadhaan qabxii 100 galmeessanii riikordiidhaan goolii 121 gashanii bara 2012 La Liga Spain fudhatanii waancaa Champions League Europa injifachuu dhabuun wal dhabdee yookaan immoo walitti muufannaadhaan adda baanii deebi'anii walitti deebi'aniiru isa kana milkeessuudhaaf Yandi Amonde faan Bernardo Silva faan Jose Mourinho xiiqii sana keessaa baatee Champions League fi La Ligaatti deebisuu danda'a kan jedhuuf tarii akeekni jijjiirraa isaanii kun isa kana akeekeen kaasaa. Karoorri isaanii inni guddaan waancaa waggoottan darbee dhaban sana deebisanii argachuudha dorgommiiwwan hunda irratti deebi'anii cichanii injifachuu fi shaampiyoonii ta'uudha karoorri taphattoota haaraa mallatteessu leenjisaa Jose Mourinho deebisuu kan kilaba Real Madrid jechuudha taphattoota hanqina taphataa hin qabu of course garuu sana irratti taphattoota kanneen mallatteessifatee jira taphataa ganna 19 Yandi Amonde dargaggeessaaf deeggaree ta'uu danda'uudha garuu ga'umsa ajaa'ibaa irratti argamu taphattoota muuxannoo qaban kanneen akka Bernardo Silva Ibrahima Konate fa dabalatee jira taphattoota dargaggeeyyii akkasumas muuxannoo qaban waliin qindeessuudhaan Jose Mourinho bara dorgommii dhufu Real Madrid keessatti ga'umsa akkamii mul'isu kan jedhu ni eegama walumaa galatti sa'aatiin kenna waan xumurameef waltajjii marii ispoortii dilbata ganamaa kanumaan haa xumurru Andinas Bashir Edoo akkasumas Shifarraa Jaamboo waliin ta'uudhaan mari'achaa turre ogummaa teeknikaatiin Gammadaa Urgeechaa amma dabaree mul'ata bulchoo irraa fuudhee jira qophiileen OBN itti fuudhuma irratti garuu ergaa ispoonsaraa sinafeeree gargar baanaa olma gaarii qabaadha.